hinjiru bar viidiyoon isin asirratti daddarbitan anaaf ol hin deebi'u viidiyoon isin asirratti daddarbitan anaaf ol hin deebi'u already darbee jira kute sheexanaa fi jinnii fi insii bira gahe viidiyoon sun kanarraa isin daddarbitan sun gatii kana ta'eefi anammoo ekelee viidiyoo kiyya daddarbe jedhee wannummaa lubbuu tiyyatan argitee qaalii tiyyatana of cinquuf tokko hin jiru akkasitti yaadinaasan dogongortanii jirtan ammallee ammoo jechuudha usuu haasoftaniif usuu qaaxxaniif usuu eeddan isinit dhiiti usuu haasoftaniif usuu qaaxxaniif usuu eeddan isinit dhiiti osuma akkasin eeddan cuf jettanii dhiiraa dhalaadhaan osoo eeddan ammoo jechuudha tiyyatu maaltu adda godha bara gaafinati ta'u tiyyatana maaltu adda godha tanamaa irraa tafaaxumaa irraa takadiijaa irraa ta Harargee irraa ta Jimmaa irraa ta Wallaggaa irraa ta Walloo irraa tiyyatana maaltu adda godhee jennaan diqqaa fi guddaa akkasi isin maraachiti mee wannummaan akkasi isin maraachitu maali tiyyatu wanni isin adda taate maali gatii anfeemasa ta'eef immoo maali inni mee tiyyatana maaltu adda godhana hima waan tiyyatan adda godhuna himame warroonni dhiiraa dhalaadhaan kaleessa walii qabsiisaa akkasi maraataa turtan sun maaltu adda godha mee maaltu adda godha gatii furdadheef immoo gatii feemasa tasaamii Oromoo tokko ta'e taraa namaa tokko ta'e immoo maali mee tiyyamatuna wannummaan adda godhee bar inde nama dhufaatii mootummaallee akkasittiin eeganii bar dhufaatii mootummaallee jechuudha akkasiin eeganii bar maal taata yaa saba kiyya inde anuma osuma gadi baate iyyuu jechuudha. Haati baatee tun takka dogongortee hin beektu mucattiin tuni nama kabajaati nama qaaliidha takka dogongortee hin beektu takka asirra waa balleessitee illee hin beektu akkuma amma booyuun kiyya sirraa keessan jechuudha namni hedduun doktoraan na beeka nama onnee namaa yaaluun na beeka nama onnee namaa fayyisuun na beeka malee haati baatee gaafa onneen cabdee bootteedha waggaa 7 asirra taa'ee jechuudha. Wallahi waggaa 7 asirra taa'ee gaafa waggaa 8 irratti baay'ee mootummaan waggaa 8 bulee waggaa 7 bulchee 8 irratti ni kufaa miree mootummaa akkas ta'ee baradhamma. Waggaa 7 bulchee ka'ee waggaa 8 irratti injifatame. Ammallee inshallah injifatamu ittuma fuufaa qabsoon kiyya. Silaanarra dhaabattan ture. Ana miti. Ta'isiitii miti. Gite harmi ka isiin fakkaatu sarbaan ka isiin fakkaatu jettanii bakkuma jirtu wayiitiin ilaaltanii narraa mormitan jedhee yaada. Bakkuma jirtu wayiitiin yoo mata furdatte hundi ta haati irraa duutee haati biraa badde hundi ta haadha faateeti jettanii asirra fiddanii. Ani maal haa ta'u memmi eenyuun qaba yoo isinii malee mee yoo isin taate malee eenyuun qaba. Waa bakka waa furdannaa waa harmi guddannaa waa sarbaan kun guddannaan ta haadha faateeti. Fuula maa dhositarree fuula dhossuu balleessitanii bara. Fuula dhossuu balleessitan. Tokkoffaan sanii gama birootiin ammoo namoota hedduuyyuu maqaa kiyyaan asirra maqaa isaanii kaasuu jijjiirtan. Namoota hedduu jechuudha. Namoota hedduu maqaa kiyyaan asirratti maqaa isaanii kakkaasuu ebeluu waliin akkas jirti rileeshinii akkasii ebeluu waliin qabdii gatii ebeluu waliin rileeshinii akkasii qabduuf ebeluutu akkana godhee gizee asirra dhufee waa'ee san dubbatu wallaahi kunoo anaaf aslii wal quban qabu. Anaaf aslii sa'a sanitti aslii naayyuu dawwalee maaltu uumame waatti haappinaan hin jenne jechuudha. Waluu quban qabnu aslii. Sirrii dharamaan itti dhiyaadhu wayiitiin aslii wal beekaa yaa wal beekaa. Waliin haasa'anii wal quba qaban namaan itti dhiyaadhuuni jechuudha. Garuu hoo rakkinni kiyya kun gara isaatiin nama kanaatiin haa ta'u gara nama biroo dhuunfaan haa ta'u aslii waan irraa quba qabu sa'a sanitti. Waan irraa quba qabu wayii hin qabu. Reedii Adamii Abdii Muktaar illee sana quban qabu Abdii Muktaaruyyuu. Na bira dhufee ka'ee dhimma wayiitiif na biraa bahee guyyaa san jechuudha. Quban qabu Abdii Muktaaruyyuu. Wallaahi inni illee na fakkaate naallee hin dawwallee anallee quban qabu anillee itti ni mannee. Ankaleessa asraa sa'aatii akkana laayivii dhufee karoorsee ture jechuudha. Galgala ganama reediin naa dawwalee laayivii seenii dubbadhu minaamna naan jedhee bakka namni shorootaa jira akka malee qalbiin nama rarraasuun kun sirrii miti waan ta'eef guddootu jira jaarsa jira dikka jira guddaa jira itti dhiyaadhuuti waliin haasa'ii uummanni cannaqamutti jira. Gariin dhugaa baruufuu rakkataa gariin ammoo gammaduufuu kan rakkatu jira kanaa gammaduuf rakkatutu jira.
سنيجالي سو بس أنا هو ريدين ألبه دبر يانا جرجرتي أسرقتي قد إفجتشن وفي كيا قراء سني بازه قراء سني أنباز سانكيس سيو ديمتن أول نسي رفعت تكونجو إجا سببا قبضو هندار ده هجام سجتي أورمو كقراء دربو غه دربون غه سنيجالي أمة قراء مال بونو جده كنو تده أولي هرك سنكايا يو سنان دو ترى لسنين كوماتو وانا دي فما سنين جده إفجتشون لسنين كوماتو وان بربادة كان بود اللي وان بربادة يو في الدن عن ديسيا kan waboodillee wama barbaadda yoo fidde an dhiisee jira irraan kaayadha isinitti isin dubbadha maaf naan jettanis hin jedhu gaafa garasi akkasii yoo tanteeti jira mana ebelu mana dabbaali mana jaalibsaa mana jaalebelu jedhan aamiin aamiin malee guyyaa takka dubbadheen beekan waa hadhaa miti waa kalee miti waa yookaan kalees ajandaadha wal makattaniitiin kana taate jettanii gaffiddanii miti duruma haasa'emaa bar durumaa bar duruma kakama bar arsi kan arge wali kanani yookaan akka wayitti akka nama tokkotti gee waa dubbadda daabboon arafaatee nufira jirti jimma farsii wali kanaan daabboon arafaatee nufira jirti kun ko yaallee no hin waan hafamu miti jechuudha wanni piroomiisa sinii seenu maaliif naan jettanii osoo hin jenne naan jedhaati gaafa gadi baate garuu itti hin gammaddan malee itti rifattanidha ka jedhan itti gammaddan malee itti la dhiifamna kana arafaatee dandee maalaam dhiifaman godhee jechuu keeti haa jedhanii jechuu kiyyaan haa jedhanii dhiifaman godhaa jira amma ramadaanni dhufeera rabbiin jira ramadaana jala kana siigaleen ramadaanni dhufe afoona lillahi obboleessa rabbii afoona lillahi minaa waan jala muudii kana jira no an laali ani mubee dhageeffadhu silaawotana fooloo akkaawunti tiktokiin miliyoona miti miliyoona waan miliyoona irratti nama waa qabu siigalee yoo xiqqaate namni kumni kudhanii bilookii kana jala jira nama takka erga bilooku eegale bilookii jalaa baasee hin beeku warroota na arrabsanii warroota eebitii barbaadanii warroota kufaatitii gammadanii kufaatitii jala deeman hadhallee borullee iftaanillee annifaman godhuufi haa itti fuufatanii. Allahu akbar. Giftii koo hojii kan inni nu qabnu mucuudha. Rabbiin kun turatti dandee gana masuu danda'amallee amtaa keetii keerra. Garuu miti mufeeti anjii an gabbaru akka kiyyatti anjii an gabbaru ana mana anjii an gabbaru amma kuullee Yuusuf tana ani fisii walitti hammeen anaaf kuullee Yuusuf garuu kaleessa gisee sin haasoftu taa'ee ilaalaa ture jechuudha. Waliin dubbifnu waluma tuttunnaa walitti hammeen garuu taa'ee ilaalaa ture kaleessa gisee sin haasoftu. Takka waan kiyya hamaa waan kiyya badaan dubban waan san irraa usuu an qabaadee yoo hin qabdu narraa jettee narraa mormaa turte jechuudha. Silaa sa'aatii ani miira hamaa fi waan badaa keessa jiru sanitti usuu ta'ee iyyuu kanarraa mormatu marti gisee gabbaatanii asirraa harka dhooftan ammoo ani ammallee kanaan itti fuufaa rabbiin hojii keessan isiniif haa kennu isiniin jedhaan malee waan biraa. Allahu akbar. Tokkoffaa ati uummata keenya sheekaa miti nuun jettu sheekaa miti. Fooloo godhaa warra asirra jiru kanniin. Namni tokko biyya lafaa irratti nama asabuu hin danda'u. Kan namaaf hisaaba kennu rabbiin qofa. Rabbiin of gootanii lafa irratti aslan sataraa jedha akka amantii islaamaatti ijoollee keenya islaamaatu dadhabamtan dhageessanii dadhabamtan rabbi satari siin jedhe malee tuma waa argite gadi baas hin jenne tokko jedhe deebitanii mucaa gaa deddeebitan waan ta'eef fuuldura rabbiitti hojii babbareedaa hojjedhaaga naa labaatee arrabsanu kana booddee hojii babbareedaa hojjetadha gaafa qiyaamaan hin dhufti hundi keessa warra qiyaamaa beeku warra rabbiin hunduratti daachuu beeku gaafa sana anaaf isaa labaatee harka wal qabannee dhaabanna bahu sufiidhaan tikaf laallaa jettee hojii keerraa yoo hojii gaarii qabaatteen kennita yoo qabaanne foon keerraa nuu kennita dhumate amma nuu daawaa kana himu akka namni abootu hin jenne gochuudhaan nama natti dhiyaatu hunde maaliif arrabse bara usmeen nama raggatu mucaa kana garuu itti baay'iftan hin jiraate amma nama raggatuun ni jira dhiira miti humna qabdu si galee